Ati ija tokkoon guddachuu irraa ani ija tokkoon du'uu naaf wayya. Seenaa ajaa'ibsiisaa kana obsaan hanga dhumaatti yoo dhaggeeffattan maalummaa jaalala dhugaa irraa hubattu. Akkasuma gaabbiin yeroo malee immoo faayidaa akka hin qabne irraa barattu. Akkam jirtu hordoftoota kan koo? Kan isin daawwachaa jirtan YouTube chaanaalii Mulugeetaa Ofishaali. Ani Mulugeetaa Tasfaan jedhama. Gamanumaan nageenyi koo kabajaaf jaalalaa lafa isin jirtanitti isin haa dhaqqabu isiniin jechaa, kanneen chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe, viidiyoo kanas like gochuun jalqaba. Yaada fi miirri keessan anaaf haamileedha waan ta'eef koomentii jalatti yaada fi miira dhuunfaa keessan naaf barreessa. Barataa tokkotu yeroo hundaa haadha isaa jibba. Sababa haati isaa ijji ishee tokko qofa ta'eef haadha ija tokkee qabaachuun isatti hin tolu. Yeroo hundaa ijuma kee kana arguu hin barbaadu, wayyaatiin maradhu jedhee harmee isaa kana argaa jibba ture. Hiriyoota koo biratti na qaanessitaa, si arguu hin fedhu jedhaan ture. Gaaf tokko mana barumsaa inni itti baratutti ayyaana maatii barattootatu kabajama. Barattoonnis maatii isaanii fudhatanii mana barnootaa deemani. Inni garuu harmee isaa dhoksee qofaa isaa deeme. Haati isaa kunis nama irraa dhageessee, mucaan koo otuu nani jiruu akkamitti qofaa isaa dhaabbata jechuun mana barumsichaa dhaqxee isa barbaaddee bira teesse. Innis akka isheen hin dhufne waan beekuuf yommuu ishee arguu na'ee fuulli isaas garmalee gurraacha'e. Ani ija kee arguu hin barbaadu siin hin jenne jedhee achitti dhiisee bakka jijjiirrate. Yeroo sagantaan xumuramee gara qe'eetti galuuf jedhanis harmeen isaa kun isa wajjin qajeelte. Mucaan ishees, ati hiriyoota koo biratti na qaanessite. Ilma haadha ija tokkee jedhamu irraa otoon du'ee naaf wayya jechaa aaree boba'e. Barattoonni tokko tokkos, Heey heey, iji haadha kee tokko garam dhaqe? jechuun itti qoosuu jalqabani. Innis kan duraa caalaa aaree gubate. Gara manaattis galuu jibbee biyya biraatti bade. Achittis turtii yeroo booda carraa barnootaa argatee gara biyya biraa deemee barate. Haati isaas abbaa manaa waan hin qabneef qofaa taatee baay'ee yaaddofte. Dhiphinaaf yaaddoo irraan kan ka'es ni dhukkubsatte. Mucaan ishee immoo barumsa xumuree hojii argatee jira. Bultii ijaarees abbaa ijoollee ta'e. Harmeen isaas sababa inni ishee jibbuuf mana isaa dhaquu ni sodaatte. Gaaf tokko garuu murteessitee iddoo mana isaa nama gaafattee bira deemte. Akkuma mana isaa deemteen balbala rurrukutte. Mucaan ilma ishee yommuu balbala bantu jaartii ija tokkootu balbala irra dhaabbatti. Mucattiin sunis ni baqatte. Boodarraa ilmi ishee gad itti bahee, ati maalumaaf jireenya kootti gufuu taataa, jaartittiin nana, ani si arguu hin fedhuu siin hin jenne, amma dafii ija koo duraa badi ittiin jedhe. Isheenis waan gootu dhabdee gara qe'ee isheetti tirattee galte. Yeroo boodas dhukkubni ishee itti hammaate. Ilmi ishee kunis waa'een harmee kanaa garaa isa nyaachuu eegale. Guyyaa tokko haadha warraa isaatiin guyyoota muraasaaf hojiif iddoo biraan deemaa jechuun ishee sobee mana haadha isaa dhaqe. Haati isaa yommuu isa argitu, ishoo mucaa koo baga dhufte. Ani akkuma ati argitu kana du'uuf qophiittiin jira. Garuu osoo hafuurri na keessaa hin bahin dhugaa tokko sitti himuun fedha. Ani kanaan booda si hin qaanessu. Jireenya kees hin jeequ. Nagaan jiraadhu. Dhugaan jiru garuu yeroo ati daa'ima turte osoo taphattuu mukaan of waraantee ija kee tokko balleessite. Anis ati ija tokkoon guddachuu irraa aan ija tokkoon du'uu wayya jedheen ija koo tokko of keessaa baasisee siif arjoome. Ati garuu ijuma kootiin barattee bakka guddaa geessee hamaaf gaarii hunda argitee ijuma kootiinis argaa koo jibbite. Kanas jaaladheen godhe. Dhala koo waan taateef ammas sin jaaladha. Nagaa naaf ta'i jechuun hafuura dhumaa baafattee addunyaa kana irraas lubbuudhaan darbite. Mucaan ishee kun eelaa onnee horatee bara jireenya isaa guutuu dhukkuba gaabbii dhukkubsachaa jiraate. Ati kan seenaa kana dhaggeeffachaa jirtu hubadhu, seenaan kun amma siif fuulledha yookaan daawwitiidha. Keessatti of ilaali. Namoota siif jedhanii umrii jireenyaa isaanii fixan yaadadhu. Maatii kee bifa ijoollummaa isaanii siif jedhanii dhaban itti hin qaana'in. Gaabbii faayidaa hin qabne gaabbuu caalaa Har'a waan sirraa eegamu raawwadhu. Egaan kabajamtoota hordoftoota koo, seenaan ani guyyaa har'aa isiniif qabadhee dhufe kanuma irratti xumuree jira. Yaada keessan koomentii jalatti naaf barreessaa. Kanneen chaanaalii kanaaf haaraa taatan immoo subscribe godhaa. Viidiyoon ani yeroo yeroon gadi dhiisu akka isin bira ga'uuf mallattoo bilbilaa kana on godhachuu hin dagatinaa. Seenaa akka kanaa kan biraan hanga walitti deebinutti lafa jirtanitti nagaa naaf ta'a. Nagaatti.